Isin guba. Hidda yookiis damee isaanis hin hambisu. Isin warra maqaa Waaqayyoo sodaattaniif garuu aduun qajeelummaa inni qarri isaa fayyina of keessaa qabu isiniif in ba'a. Akka jabbii goranaa keessaa ba'ees in burraaqxu. Isin yommus warra hamoota in dhidhiittu. Isin guyyaa ani mootota in dhidhiittu, guyyaa sanatti mootota in dhidhiittu. Waan kana gootu koomee keessan jalatti daaraa in ta'u. Kana ana Waaqayyo gooftaa maccaatu dubbate jedha. Argitanii, guyyaan tokko hin dhufa. Ila dhaggeeffadhaa, Waaqayyo bara hin dabarsaa hin fidaye. Barri hamaanis jira, barri gaariinis jira. Macaafa Qulqulluutu jedha. Mootota darban irraas, abboota darban irraas, seenaas yoo qorattan, guyyaan tokko, barri tokko hamaa yoo ta'e, barri tokko immoo gaariin ta'a. Ilaalaa, guyyaan dukkanni, guyyaan yeroo isaatti, halkanis yeroo isaatti, wanti hundumtiyyuu iddoo iddoo isaatti wal qoodee jira. Barris akkasuma, guyyaanis akkasuma. Tarii galgala kana ergaan sii qaba. Isin warri jalloonni jedha, warra jallootatti guyyaan itti hin dhi'a, biiftuun isaanitti hin dhi'a. Gaaf sana jalloonni akka cidiitti hin gubatu. Mee waan tokko isinii dabala. Guyyaan sodaachisaan tokko hin dhufa jedha Macaafni Qulqulluun. Gaafa dhiirri akka dubartiitti miidhatee waan dhalu dhabu hin dhufa. Garuu warra maqaa koo sodaattaniif, isiniif garuu jedha. Ila, aduun fayyinaa isiniif hin ba'a. Biiftuun fayyinaa isiniif hin ba'a. Biiftuun jireenyaa isiniif hin ba'a jedha. Warra maqaa koo sodaattaniif, warra anaan sodaattaniif biiftuun fayyinaa isiniif garuu hin ba'a. Ilaalaal. Guyyaan hamaadha. Guyyaan tokko tokko hamaadha. Guyyaan tokko tokko hamma darbutti baay'ee rakkisaa, rakkataas nama godha. Dhukkubsataas nama godha. Garatti deemsaas nama dhoowwata. Cufaas namatti ta'a. Kallattii ittiin baanis nama wallaalchisa. Guyyaan tokko gaafa dhufu immoo wallaalaa fuudhee beekaa godha. Haleluuyaa. Gatamaa fuudhee barbaadamaa godha. Haleluuyaa. Dhaggeeffadhu. Namni sitti cufamee jirus, namni sitti dukkanaa'ee jirus, namni rakkina hamaa keessa jirtus, namni dhabdee jirtus, siif guyyaan jira. Haleluuyaa. Macaafni Qulqulluun akka jedhu ammayyuu Israa'elii fi abdiin jira. Israa'el yeroo sanatti miidhamaa jiru. Yeroo sanatti mee baaturra jira, boosuu jala jiru. Garuu Israa'eliif ammayyuu abdiin jira. Biyya keenyaaf ammayyuu abdiin jira. Biyya keenya kan bulchu, waan tokko isinitti hima. Waaqayyodha. Sirriitti Waaqayyodha. Ammayyuu taanaan waa'ee biyya keenyaas, waa'ee dhuunfaa keenyaas, akkuma misisiin keessanis irraa galaa jiru, Waaqayyoon ilaallata sangaf. Nunoo Waaqayyoodhaan kadhachuu, nunoo Waaqayyotti jajjabaachuu, nunoo maal gochuutu nurra jiraata? Isaaf bitamuutu nurra jiraata. Gaafa isaaf bitamnu, gaafa isaaf gab jennu, Waaqayyo immoo guyyaa isaatti dhufee warri biyya keenya, dhuunfaa keenyattis nu gargaara Waaqayyo. Guyyaan tokko jira. Guyyaan tokko jira. Guyyaa warri jallootaaf qajeelonni gargar ba'an jira. Guyyaatti hamoonnii fi warri garraamonni gargar ba'an jiru. Guyyaatti warri amma akka fedha isaaniitti waan barbaadan godhanii jiraataniif, guyyaatti warri itti Waaqayyoon sodaatanii jiraatan gargar ba'u hin dhufa. Raalaa raalaa dhaboo. Yoo dheerate iyyuu, yoo bule iyyuu, inni firdii kennu Iyyasuus Kiristoos hin dhufa. Firdii sirrii kan kennu, dhugaa kan dubbatu, dubbii isa sirrii kan haasa'u Iyyasuus hin dhufa. Raalaa namoo. Macaafni Qulqulluun maal jedha? Guyyaan tokko ilaala. Siree tokkorra ciisu, garuu tokko biraa fudhatame, tokko dafe. Dhagaa daakuu tokkotti otoo wajjin daakanii, tokko biraa fudhatame, tokko hafe. Kana jechuun maal jechuudha? Guyyaatu gargar baas. Ammayyuu taanaan guyyaan gargar nu baasa. Yaa warra akka fedha keessanitti jiraattanii, yaa warra Waaqayyoon hin dhageenye, guyyaatu gargar nu baasa. Warri Waaqayyoon sodaattanii immoo isinitti irratee immoo miidhama keessa jirtan immoo isiniif guyyaan jira. Ameen, ameen, ameen. Obsaa. Obsa, ammayyuu guyyaan jira. Haleluuyaa. Guyyaan jira, guyyaa Waaqayyo tolootaaf kaa'e. Guyyaa itti Waaqayyo qajeelotaaf kaa'e. Guyyaa itti Waaqayyo warra isaa amanataniif kaa'e jira. Jira. Egaa maaltu beeka? Har'as taanaan waan Waaqayyo godhu guyyaa kee ta'uu danda'a. Guyyaa barbaadamuu kee ta'uu danda'a. Guyyaa wal jechuu kee ta'uu danda'a. Guyyaa gargaaramuu kee ta'uu danda'a. Guyyaa itti ati Waaqayyo si gargaaru ta'uu danda'a. Maaltu beeka? Maaltu beeka? Maaltu beeka? Galmeen jala oole irra oola. Barbaadamuun keenya kana booda. Maaltu beeka? Maaltu beeka? Galmeen jala oole irra oola. Barbaadamuun keenya kana booda. Laataa soko maayaa boolaa raadaaboo. Haleluuyaa. Amma ammaatti garuu guyyaan si ari'ateera ta'uu danda'a. Guyyaan ari'ateera gad si xineessuu danda'a. Guyyaan eeggachuudhaaf, bara eeggachuudhaaf jecha fagaattee dhokattee jiraachuu dandeessa. Ergaan sii qaba. Guyyaan ati itti mul'attu garuu hin ga'a. Ameen, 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 ameen. Dhokachuu jira. Ilaala, guyyaa tokko bar tokko dhokachuu jira, mul'achuun immoo jira. Eliyaasin akka jedhe, dhokadhu jedhe, dhaqii jedhe, dhokadhu jedhe, amma sii deemi, dhaqi dhokadhu jedhe. Haleluuyaa. Gaaf tokko immoo dhaqii jedhe, waggaa 3f ji'a 6 booddee immoo dhaqiitti mul'adhutti hin jedhe. Abboo koo, inni si dhokse si mul'isuuf. Ameen, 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 ameen. Inni si dhokse kuni, wanti si dhokse, guyyaan si dhokse kuni si mul'isa. Guyyaan nu dhoksuun, barri nu dhoksuun gaaf tokko nu mul'isuudhaan malee waan biraan miti. Jira guyyaan. Jira guyyaan. Ammayyuu siif guyyaan jira. Ammayyuu mana keetiif guyyaan jira. Ammayyuu economy keetiif guyyaan jira. Ammayyuu gaa'ila keetiif guyyaan jira. Lolamaa jirta yoo ta'e iyyuu, jibbamaa jirta yoo ta'e iyyuu, dhiibamaa jirta yoo ta'e iyyuu, wadiinatu maqaa balleessitu sirra jira yoo ta'e iyyuu, si mana keetiif guyyaan jira. Rala rala booda mara duuda baba. Gaaf tokko Yiftaa yoo fudhattan, macaafa qulqulluu keessa ati Abboota Firdii boqonnaa 11 yoo dubbiftan, 9:11 yoo dubbiftan, ati dubartii ejjituurra dhalatte kan abbaa keenyaa waan hin taaneef dhaala hin argattu, ka'iitii deemi nurraa ittiin jedhan. Yiftaan garuu loltuu cimaadha, isaaniif hin galle malee. Loltuu akkamiiti? Nama hafuura qulqulluudhaan, hafuura Waaqayyootiin geggeeffamee lolu ture. Garuu ijoolleenuma gatii hin qabne, namootuma gatii hin qabnetutu manaa baase, nurraa deemi, gatiin argattu, ati waan tokko iyyuu argachuu hin dandeessu. Ati nurraa deemi ittiin jedhanidha macaafni qulqulluun. Yoo si ari'an iyyuu, yoo jibbamte iyyuu guyyaan jira. Ameen, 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 ameen. Yoo arrabni sirratti baay'ate iyyuu guyyaan jira. Ati garuu nama Waaqayyoodhaaf adda bahe ta'e. Ati garuu nama Waaqayyoon sodaatu ta'e. Ati garuu nama isaaf bitamu ta'e. Ati garuu nama sana geeffatu ta'e. Ati garuu nama Waaqayyoon eegu ta'e. Nan gaafa guyyaan isaa ga'u warra sanatti, maatii isaaniitti, Israa'elootatti lolli ka'e. Gaafa lolli ka'u. Xixinnoota maatiin ari'amee ba'eetu gurguddoota biyya sanaatiin, mootota biyya sanaatiin barbaadame Yiiftaan. Guyyaan biyyaa si baase amma immoo si barbaada. Ameen, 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 ameen. Guyyaan tokko tokko biyyaa nama baasa. Rakkinaan, challenge jiruun, waan jiruun. Amma immoo guyyaa barbaadamuutu isaa dhufe. Moototaan barbaadame, namoota iddoo inni biyyaa ba'etti immoo namoota gatii hin qabnetti Yiiftaatti taphata ture. Ati biyya ormaa jiraattee, iddoo garaa garaa jiraattee, namoota gatii hin qabnetu sitti taphachuu danda'a. Guyyaan jira garuu. Waanuma haala keessa jirtuuf, wanta keessa jirtuuf yookiin immoo waanuma sitti hin fakkaatin, guyyaan jira. Yaa nama Waaqayyoon eegdu, yaa nama Waaqayyoon sodaattu, guyyaan jira si. Gwaadaa keessa jiraadhu, biiroo keessa jiraadhu, iddoo ati jirtu keessa jirtu lolaa qabaatu otoo Waaqayyoon eegdu, garuu guyyaan ati itti mataa taatu tokko hin dhufa. Guyyaa itti Waaqayyo si kabaju tokko hin dhufa. Guyyaa itti Waaqayyo nama si godhu tokko hin dhufa. Guyyaa itti Waaqayyo, mee haleluuyaa, barbaadamaa gatii jabeessa si godhu tokko hin dhufa. Jira guyyaa. Jira guyyaan ulfinaa. Jira guyyaan ulfinaa. Guyyaan barbaadamu. Jira guyyaan kabajamu. Biyyi lafaa al takka takka ol nama baasa, al takka takka gadi nama buusa. Hamma yeroon ga'utti balballi cuufame nama rakkisa. Gaafa yeroon ga'u balbala cuufamaa banaa harkisa. Hamma yeroon ga'utti balballi cuufame nama rakkisa. Gaafa yeroon ga'e balbala cuufamaa banaa harkisa. Balbala cuufamaa banaa harkisa. Balbala cuufamaa banaa harkisa. Ameen, ameen, ameen. Gidduma dhiibanii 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 asii ol ba'u. Gaafa yeroon ga'e harkis galii qabee nama hin danda'u. Hamma yeroon ga'utti balballi cuufame nama rakkisa. Gaafa yeroon ga'u balbala cuufamaa banaa harkisa. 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 Ameen, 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 ameen. Yaa nama kakuu, yaa nama Waaqayyoon eeggattu, achuma dhaabbadhu ilaali. Cufaama sana keessa dhaabbadhuuti banaa ilaali. Golluma keessa jirtu keessa dhaabbadhuuti eebba ilaali. Lammuu keessa jirtu keessa dhaabbadhuuti isa Waaqayyo siif qopheesse sana ilaali. Singatu guyyaan, singatu abbaan kee, singatu Iyyasuus, singatu abbaan kennate amanadhu. Tarii guyyaa ati itti jibbamte ta'uu danda'a guyyaan itti dabarsite. Guyyaa ati itti ari'atamte ta'uu danda'a guyyaa ati itti dabarsite. Guyyaa ati mees salphatte ta'uu danda'a, otoo Waaqayyoon hedduu, otoo waan gaarii gootu ta'uu danda'a. Amma garuu sitti nama guyyaan barbaadamu hin dhufa. Ameen, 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 ameen. Guyyaan hojjechuu kee hin dhufa. Guyyaan kabajamuu kee hin dhufa. Ameen, ameen, ameen. Danuuma jibbamte, danuuma dhiibamte tokko immoo ol si kaasa Waaqayyo. Dhiise. Isaaf dhiisi waa'ee kee. Waaqayyotti dhiisi. Isa kan keetii isatti dhiisi. Haleluuyaa. Isatu si kabaja. Isatu nama si godha. Haleluuyaa. Isatu hiriyaatti si dabala. Isatu waa si godha. Jira guyyaan lammas. Jira guyyaan tokko. Share gochuun dagatina namoota biraa. Laata sokomaadhaa naannoo komaadhaatu. Laata sekamaadhaatu komaadhaatu. Ameen, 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 ameen. Jira guyyaan tokko. Jira guyyaan tokko. Jira guyyaan tokko guyyatti Waaqayyo biyya keenya yaadatu. Jira guyyaan tokko guyyaa itti Waaqayyo mee nu boqochiisu. Jira guyyaan tokko guyyaa itti Waaqayyo mee dhufee ol nu qabu. Samaariyaa keessatti nagarree guyyaa itti. Beelli hamaan ta'e waggaa hedduudhaan waan godhan dhabanii haati dhala ishee nyaatu. Guyyaa sana keessa dhufu namni Waaqayyo, namni mul'ataa tokko immoo achuma keessa ta'ee bor harri dhala nyaachuudha. Laali, harri mee dhala kee nyaachuudha, garuu boreedhe karra Samaariyaa duratti daakuun irra kase. Ameen, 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 ameen. Ijaati bor Waaqayyo waan haaraa qaba. Isaarra keetiif galateeffadhu. Bar Waaqayyo balbala haaraa qaba. Bar Waaqayyo mee waan haaraa qaba. Maaltu beek? Amma mee sa'aatii muraasa booddee waan ta'u maaltu beek? Sa'aatii xinnaa booddee Waaqayyo waan godhu maaltu beek? Sa'aatii xinnoo tokko booddee Waaqayyo mee waan inni godhu maaltu beek? Laaraadoo soko mama shikamano namarado. Ameen, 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 ameen. Jiran mallee, haleluuyaa, jiran mallee siif karaan, jiran mallee siif jireenya. Abdiin kutatiin. Keessumaa wanti biyya keenya akka dhalootaatti, akka dhuunfaatti abdii namaa nyaatutu jira si'an. Ammayyuu nuyi abdiin keenya waaqarraa nuuf hin dhufa. Ammayyuu nuyi waaqni keenya waaqarraa nuuf hin dhufa. Ammayyuu mee abbaan kee waaqarraa siif hin dhufa. Nama biraan gaa wanta kana. Ergaa kana nama biraan gaa. Laatos sokomannatoo kamamalatos. Ameen, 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 ameen. Hila raasekamoo tokko baba. Jira guyyaan tokko. Obboleessa ko, obboleettii ko, jira guyyaan tokko. Jira guyyaan tokko. Ameen, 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 ameen. Guyyaan warra jallootaatti dhi'ee qajeelotaaf bari'u. Guyyaan mee warra quufatti cufamee warra beelaan beela baasu. Warri imimmaan dhangalaasaa sanyii facaafatanidha macaafni. Sagalee gammachuu dhageessisaa hin haammatu. Jira guyyaan, jira siif guyyaan, jira mana keetiif guyyaan jira. Ameen, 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 ameen. Egaa gara macaafa kanatti isin deebisa. Mikiyaastuu ergaa kana dubbata. Guyyaan firdiin akka dhufu. Guyyaan firdiin tokko akka dhufu Mikiyaastu dubbata. Akka jedhe, waa'ee guyyaa sana keessatti warri sodaa Waaqayyoo hin qabne, warri akka fedha isaanitti jiraatan, warri waan isaanitti tolu duwwaan godhan jedhe. Isaanitti guyyaan akka dhufu, qajeelotaaf immoo guyyaan tokko akka isaaniif dhufutti dubbata. Egaa jedhe, ila guyyaan tokko hin dhufa, guyyaan akka abiddaatti gubu. Isin warri koortan, warri hamaa hojjettaniidhe, guyyaa sanatti hin gubattu, akka cidiitti gubattutti jedhetu, warra maqaa koo sodaattaniif garuu, warra maqaa Waaqayyo sodaattaniif garuu jedhe, aduun qara bayyinaa of keessaa ba'u, aduun bariin, aduun jireenyaa, aduun ulfinaa, aduun barbaadamuu, aduun ol jechuu, aduun kabajamuu hin dhufa. Ittiin fakkaatiin, hin dhufa guyyaan, hin dhufa guyyaan. Ameen, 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 ameen. Jira guyyaan. Ameen, ameen. Jira guyyaan si mana keetti jira guyyaan. Yeroo sanatti warra qajeelotatti ulfaatu. Yeroo sanatti warra maqaa Waaqayyoo waamanitti ulfinatu isaaniif ta'a, mana isaaniitti ulfinatu ta'a. Ergaan sii qaba. Ergaan sii qaba. Guyyaan ati eegdu sun har'a galgala ta'uu danda'a. Obboleessa koo, obboleettii koo, sitti dubbadha. Guyyaan ati eegdu har'a galgala ta'uu danda'a. Hin hojjeta sagaleen kun. Macaafni Qulqulluun akka dubbatutti, bokkaan roobee otoo waan biqilchin akka hin deebine, sagaleen afaan kootii ba'e otoo waan godhin gara kootti hin deebi'edha macaafni Qulqulluun. Guyyaa itti sagaleen kun sirratti hojjetu ta'uu danda'a, maatti beek. Guyyaa itti Waaqayyo si fayyisu ta'uu danda'a, maatti beek. Guyyaa itti mootummaa isaatti si waamu ta'uu danda'a, maatti beek. Hin beekamu. Guyyaa Waaqayyootti tokko hin fayyita. Guyyaa Waaqayyootti hin fayyita. Guyyaa isaa malee Waaqayyo waan godhu. Guyyaa isaa malee Waaqayyo mee waa hin hojjetu. Macaafni Qulqulluun gaafa dubbatu wanti hundumtuu yeroo qaba. Wanti hundumtuu yeroo qaba. Gaddi yeroo qaba, gammachuun yeroo qaba, facaasuun yeroo qaba, haamuun yeroo qaba. Haleluuyaa. Ilaa, wanti hundumtuu guyyaa qaba. Dhagaa walitti qabuun yeroo qaba, diiguun yeroo qaba. Jira guyyaan. Yeroo sanatti, yeroo barri dhufu sanatti, qajeelotaaf garuu aduun fayyinaa isaaniif hin ba'a. Lama isa lammata isin gadi baatanii jedhe, warri qajeelan akka jabbii hidhaatti hiikamee yookiin immoo dallaa keessaa ba'etti hin burraaqxu. Waaqayyotu guyyaa fida kaa. Humna kee miti, Waaqayyotu guyyaa fida. Waan ati goote miti, Waaqayyotu guyyaa fida, Waaqayyotu bara fida. Ilaa, hin burraattu gadi baatanii. Maqaa Iyyasuus Kiristoosiin galgala kana waan si hidhe keessa, wantoota si hidhe kana keessa, lama si hidhe keessa, haala si hidhe keessa, biyya si hidhe keessa gadi ba'i maqaa Iyyasuus Kiristoosiin. Ameen, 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 ameen. Galgala kana hiikamuun siif haa ta'u. Yeroo kanaa kaasee hiikamuun siif haa ta'u. Mana keetiif hiikamuun haa ta'u. Ameen, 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 ameen. Sadii, isin yommuu jedhe warra jalloota dhidhiittu. Warra jallootati dhidhiittu. Irra deemtu. Jalloota daaraa gootu. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Jalloota irra deemtu. Gaafa guyyaan Waaqayyo dhufu jalloota irra deemtu. Yesuus Kiristoos irra si deemsisa. La rosa ke amanatoota baratoota. Guyyaa barbaadamu, guyyaa yaadatamu. Haleluuyaa.